Nagaaf araarri Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Nagaa keessanii jirtu? Naguma akkam? Fayyaadha isin? Naguma isin? Kabajamtoota maamila keenya, nagaadha. Baga guyyaa irraa kana, baga sa'aatii kana geechani. Nus kunoo jiraannee guyyaa irraa kana sa'aatii kana geenyeerra. Galanni Waaqayyoof haa ta'u jecha, isinis immoo lafa jirtaniif iddoo jirtanitti, naannoo jiraattan keessatti Sagalee jira walii dhagaafadha. Waaqayyo araara isaa isinii baay'isee si wajjin ta'ee nagaan baga guyyaa kana sa'aatii kana geechan isiniin jenna. Nuyis kunoo sa'aatii kana, yeroo kana ga'uun keenya jaalala Waaqayyoo taanani akkaataa kanaan wal argine har'a. Kanaaf nu baay'ee gammannee jirra guyyaa har'aa kana sa'aatii kana argachuu keenyatti. Isinillee baga gammaddanii, baga har'a geessanii isiniin jenna. Kanaaf iraata, amma iraata irra jirra. Iraata moo nagaa dursa moo? Baga ayyaana waggaa geessanii, baga bara haaraa geessanii, baga masqala geessanii, baga jiraattanii. Bareen gaddaa kophaa koon dabarse, baran ammoo nama wajjin jira jechuu moo irbaatatu dursa? Kanaafuu baga geessanii, baga guyyaa kana geessanii. Ol fuudhi dubbadhu. Kino har'a waancaa baay'ee qabannee jirra. Tol. Hoggaa irraa, hoggaa lamaan irraa, hoggaa sadiin irraa kophaan jira. Har'a guyyaa galateeffannaati. Kunoo harka guunnee dhufne, qabannee maaddii guutuudhaan galata Nageenyi guutuudhaan. Faraarri jaalala Waaqayyo isin haa baay'atu. Buleewwan kiyya oduun xumuruu dide, ilaalaa argitanii. Irraan garuu malee ta'uu didde dubbii. Kosh, kosh, kosh. Baga jiraattanii, baga har'a geessanii isiniin jenna. Hundumti keessanuu baga bara 2017 geessanii. Warri mana madaamii geessan teessanii viidiyoo adda addaa argitanii "Ii" jettanii, yooman galaqa jettan, lakki qaqqabduu suu ta'edha. Nu warri gallee waa bu'aan buufne. Warri galle kunoo bu'aa buufannee. Kosh. Kanaaf nu warri gallee akkas taanee jirra. Amma midhaan of jala goonee haasaan baay'isuun hin ta'u, nyaata. Shashi galateeffadhu. Galanni siif haa ta'u Gooftaa, nyaata kan eebbisi, nyaanni ulfina keef akka dhaban maqaa Gooftaa Yesuusiin, ameen. Kanaaf koottadha, maaddii guutuu qabna, galata guutuu qabna, gammachuu guutuu qabna, Guyyaa fayyaa guutuu qabna. ayyaanaatii. Guyyaa ayyaanatii baay'ee nutti toleera, das nu jedhee jira. Kennettuun immoo kana taate. Hin qalladdu, eenyu kennettu ol gizee naqa. Hin qalladdu. Kanaaf akkas fakkaata. Maankaa nyaatta moo harkaa nyaatta? Koottaa, koottaa, nyaata nyaatatti koottaa, koottaa. Maankaa moo harkaa nyaatta? Warri raawwata harkaa maankaa nyaatu. Maal immoo asirra godhannee nyaanna kanuma. Akkamitti? Lakki, lakki, lakki. Jechuun barbaadde harkaa nyaatu illee hin ta'u. Kanallee waggaa meeqatti kun har'a argina. Hin beektu laata dhuguma miskiinonni kana footoo kaaseera si erga. Yeroon hojjedhe viidiyoon natti hin tolle, viidiyoo waraabuu hin barbaanne. Baga jiraattanii isiniin jennaa, nam tokko akka hin kaffaamne ishee ayyaanaaf jettanii. Yeroo hundumaa jiraachuttu jiraachuu ofiiyyuu ayyaana waan ta'eef. Caalatti ta'e. Kanaaf kottaadha, jalqabnee jirra. Qoy tuman gushaa bas. Tumaafan fidee beekan. Qoy hin turte gaa. Ishee haa jedhe. Amma nyaata. Har'a gara walisootti achi ceene. Dugda dheereffachuuf lakki. Dhuguma. Dhiisi, dugda dheereffachuufi. Muudii kee wallaaleni. Har'a gara walisoo dhanne. Nyaanni kun eessa akka jiru hin beektu. Mitiire? Asumatti hojjetanne. Yaadaa walisoo dhanne. Wayyoo, mi'aa dhugaa. Kitifoo immoo booda isinitti agarsiifne. Akka maal? Kanaaf isin gurshii maaloo? Naa gurshii maaloo? Hin gojamoo, maal godha? Gurshi dhugaa. Kunoo. Narraa fudhadhaa maaloo. Ayi xadhaan jira. Hoo ati fudhadhu bakka bakka isaanii. Bakka isaanii. Akka hin deebiin kaa harka jalaa hin deebiin. Hoodha bakka. Hoodha kanuma daabboo. Wanti inni gogaalee nyaadhaa bakka. Hoodhaa mi gochuu dhugaa waaqayyoo. Dhiifama naa godhaa ishee. Akaayiin Itoophiyaa nama mararaa nan beeka. Dhiifama ishee. Nyaachuu miti dhuguu miti dhugaa isiniin jedha. Akaayiin nama mara keessumaa ammoo ayyaana kana irratti nama kaffaa garuu obsaa isiniin jenna. Obsa obsa. Waaqayyo guyyaa qaba. Obsaan aannan goromsaa dhugaadhaan. Anis bara gaddaa kophaa mo'achuu ture. Baraan immoo sadii ta'utti jirra. Kunoo Waaqayyo jedhe. Inni kanaaf ka Akka bira nyaanne yaana sorse. Baay'ee namatti tola. Eh? Baay'ee bareeda. Dhugaadha. Mi'aattee immoo dhageessa. Waan qaba waan qaba. Baara. Nan qaba. Baay'ee. Lakki. Baay'ee. Maa qabachuu kun anaan ibsitaare. Ashi. Kanaaf yaa nyaachaa immoo nu deessinaadha. Nyaarotarra taa'anii nu deessinaa akka nu hin jenne. Ayyaana maaloo. Ayyaana waan ta'eef fataa jenne. Ayyaana si rakkoo qabu nyaachaa haasofne maa rakkoo qaba. Maa rakkoon hin jiru. Jechaa dhiifte isaan abbaan ta'e jedhe san dhiifte maaltu gashe. Kanaafuu koottas naayibii nyaannaa qoricha nyaannaa waan dhugan waan dhiiga nama deebisu illee jira waan dhugamu. Koottaa dhugaa. Qalida. Nyaachaa jira gaa ilkaan tokkotti siila jabaadha. Bakka iddoo ilkaan buqqeessan yoo nagee na rukuta malee egaa akka biddeenii miti gaa wanni ittiin beektu. Waggaa meeqa ta'e erga nyaanne. Sijjammaran ifate erga wal fuune toshinee beenna. Maal gochaa? Toshinee hin beennu gooddanyo tokkotu yeroo tokko nu fide anillee waan kana hin jaalladhun ture biyya innaan jiru. Garuu gowwummaadhaan malee baay'ee mi'aaha. Osoo ol gizee kana nyaataniitu nama nuffisiisu garuu soosamu. Boqodhaa nama baasisa malee kun iddoo nyaatan. Kunoo sorsaa keessanii dhiisee argitanii kophaa isaa nyaachaa jira. Beekaan maqaas balleessanii. Ammoo na biraa kaateen dhiiseetta. Wayye. Maara ta'e. Ammoo si biraa ka'ee sorsu dhugaa. Ergasii gushaa beekan gushallee. Kuna maqaa nyaataa ollee dhugaa ollee kaanee isin hawwisiifnullee isin irraa dhaamsine. Kanaaf immoo isinii hambisne. Dhaara farfaaroo keenya nyaachullee miti kan isinii namni Naannoo keessanitti hin buune kana. Nu quufnaan ma dhiifne malee. Hin sobiin kana dhiise amma akkana gootu nuti. Nu quufnaan ma dhiifne malee isiniif jennee hin dhiifne. Isinis kottaa maali silaa ayyaana wanni isaaniif hin goonu maali inni akkanatti maaltu dhabame? Maaltu dhabame? Maaltu dhabame reen akkanatti? Maaltu dhabame? Harki guutuudha. Harki Inna? waaqa keenyaa guutuudha. As qabadhe ispiraatii moo mirindaa dhabda? Itti buusi haa dhugan cufaa. Kami ispiraatii si wayya? Mirindaa walii si maka bakka. Lakki. Dhugu. Kam ati kam barbaadde? Haa sumaaf waliin amma. Ati mirindaa dhugi. Ma ani qodaa jistee kanaa godhu. Bakka bakka. Mirindaa si dabala bara. Qoshi buutu. Fataa dhagaa har'a maal jedhan keenya baay'ee namatti tola. Hin hawwiina adaraa keessan qanii maal abbaa taate na qaba. Bira geessu isinis ishii. Mirindaa fi ispiraatii walitti hin taa'ee jira. Walaa fixanii jedha gama. Lachan isaaniiyyuu gaaziidha waan ta'eef. Mirindaan illee gaazii miti. Ispiraatiin maali entrii miti? Harka dhiqadhuuti amma. Quufaa isinii haa kennu manni keessan haa guutu. Manni keessan haa guutu waan kennitan hin dhabine. Waan inni irraanfatee yaadachiisa argitanii. Ayyaanuu ta'a hoggaa hoggaan hoggaa hoggaan nu haa ga'u bara geree immoo. Warra nama sadi ta'ee nyaatu nu haa godhu. Ofumaan of eebbifna. Kan nun eebbifne waliin eebbifne eenyu nu eebbisare? Isaanillee warra dhufanii nu wajjiniin. Kanaafuu nyaanni egaa kennaa ayyaanaatti dabarree jirra. Kennaa ayyaanaatti dabarree jirra. Kennaa ayyaanaa akkuma argitan kaa obboleewwan kiyya. Waan eelaa buttee silaa akkuma argitanii soorsaan gadda waan inni godhe agartaniittu, harka walitti na hidhee midhaan nyaate gaafa maaliitiin, gaafa እንቁጣጣሽ yookaan gaafa maaliitiin qanichi. Namoonni nyaamu nyaadheera, ani waan rakkadhe. Harka na hidhee Ija soo na hiite, harka soo na hiite, nyaadhe. Ani garuu nyaata dhoowwachuuf osoo hin taane harka isaa hidhee, ija isaa hidhee immoo kennaa ayyaanaa kennaafi. Kanaafuu inni hin beeku, lakka jechuun hin danda'amu, itti uffiseetaan kennicha itti uffisee waan hundumaatti godhee sanaan booda ija isaa erganii kee ofirratti baraa jechuudha. Malee otoo ija isaanii hiikatiin hin uffatu. Kanaafuu Maali maali dura wantichi? Ayi, ni mamaa kennaan ija keenidha as jedhiiti hin tuqxu harkaan isaa biratti sitti Maal bantu. ta'e akka garuu diaperii yookaan waan Diaperii maal, daa'ima jirtiin diaperii ta'u. Ara ara. Ayi, soorsa sinna siraata dhugaa Ara waaqayyo. sirriitti namni. Ayi. Ara. Maal harkaa gaafa na hidhee ukkoon akka keen godhanne ati amma ni hiikisiin jedhutti ni hiiktu ofirraa. Na ija na qabde gaa. Taa'i, amma ni hiikisiin jedhutti ni hiiktu. Kennaan sii bitee haati keeyyuu sii bittee hin beektu. Kennaa ayyaana waggaa harka cabcabadhee kanan bitee fi maal akka bitee egaa inni hin beeku. Inni hin beeku jechuudha waan akka bitee fi harka cabcabachaa eegika. Gammadaa soorsa dhugaa waaqa waan lolla waan akka kanaa hin jiru. Waan akka kanaa ammaa hin jiru sirumaa'u. Ati fataa jechaa harka cabacabachaa na eege jechuudha. Malee waan akka kanaa hin jiru, waan itti goote waan akka itti godhaa jirtu kun hin danda'amu. Maaliif, bakka namni kamiyyuu naamusaan taa'ee eeggachuu qaba jechuudha waan namni isaa godhe. Kanaafuu maaloo ani waan ayyaanaa kennaan bituufi jedhee kana bitee fi dhaggeeffattoota soorsaa YouTubeii. Ilaal taa'i boonaa. Ilaalaan taa'i. Ilaal taa'i. Ilaal biyyi beeku akkana ilaal. Kana bitee jechuudha. Maal ani ayyaana irratti kennaa hin kennuuf seetani moo? Waa ayyaana koo. Ilaalaa jira. Wayyoo wayyoo. Wayyoo wayyoo wayyoo. Koi koi waan kana hin danda'u. Na kolfisiisii. Ara ara, ija koo. Ekkoo na kolfisiisii, maal haal taate dhugaa. Ija koo, ija koo. Soorsa amanamummaadhaan koo namni ija isaa dunuufkadhu akkana dunuufkachiisee waan tokko walii godhuu yookaan godhuuf hin jira. Ija siidheen amanamummaa sirraa dhaba hin ta'u waan akkanaa. Kanaafuu kennaa isaa argitaniittu isinii, inni nagarra inni kana arga jechuudha. Maal hojii na gubatee deebiqa. Ayi, siraata qabadhu. Maaloo dhawaasaa waan ta'e. Waan barbaade ta'e booda argita yookiin itti uffisee itti deebi'u laata. Akki maal inni jedhu. Oofadhu. Harka kee baase. Maa inni. Waan isa jajabichaa goota soorsaa isaan bira hin danda'amu. Dafi dafi, sa'aatiin itti dheerataa. Dafi. Harka galachuu kee baase kaayee akkanatti uffatama uffan. Wanni maanni jedhama kennaa. Maa inni surreedha moo? Surrees ta'u shurraabiis ta'u uffadhuuti. Erga uffattee kaatee bartaa jechuudha malee. Gaarii. Dafi uffadhu. Zimmeedhi dubbachuun hin danda'amu, ijarraa fudhachuun hin danda'amu. Ijarraallee fudhattuu hin dubbattullee. Maa inni narratti maxxarte moo? Ayi, zim jedhanii uffachuu malee dubbachuun hin danda'amu. Dafi dafi, kaameraa itti guddataa jira, sagalee itti baay'atee. Odoo karabaata. Hin tuqiinati. Hin tuqiini. Ammallee tokko si hafee jira. Odoo karabaata. Uffadhu. Warra guutee. Amma uffadhu babbareeda, dafi dafi. Danfifadhu bareediidi. Qorra baata. Maaloo dhawaattaa jiru. Qophooftee? Haadha koo hin dadhabee iyyuuti maal? Haala narraa hiiki kaayyaraa. Qoish qoish toshadhu ga'e sirraan eega. Kamittaan qullu. Yoo qollofachuu baatte rakkoon qabu amma. Haa taa'es. Karabaata. Karabaata. Warra guudee karabaata. Kennaa ajaa'ibaa ija keerraa banadhu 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 ilaali ilaali of laali of laala. Of laali of laali. Warra koo. Kennaan si bitee kanaaf kunuunsi. Kanuma. Manuma fuututti isiin bitettee natti hidhatte. Manuma yaaduma irraa qabu fuutee natti hidhatte argitanii. Argitanii kennaan bitaa kenne. Ayii. Kana waan isinuu argitan jira akkan manaa qabu. Moofaa manaa guurtee laatte. Kennaan kennaaf jettee. Soba laalaa hin amaninaa sun. Karabaataa duraanii manaa fuutee. Karabataan kun duraan mana kana jira soor tokko. Shaamisiin kun kana kootiin kun kana wal fakkaata malee. Ija keessan duratti hin bane miti shiki. Wal fakkaata. Ayyoo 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 ayyoo. Shaamishii irratti immoo natti keechisan ani immoo. Shaamisii irratti uffatta malee qullaa uffatta yaare. Ayi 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 cufaa. Kennaan kenneef gisee jettu cufaa akkuma. Anuma moofaa duraanii guutuu mana natti dirte. Maal sitti ragaa fedhe namitti hodhu. Kanaaf rakkoon qabu waggaa irraatti hin dhufa kunis waan haaraa hin dhufa. Waaqa immoo tarii guuteedha uffata yaaddoo hin qabu. Jechuun uffata yaaddoo hin qabdu kennaa ayyaana waggaatiif sii kenneef nan galateeffattu turee maal saba fuulduratti. Nan eebbiftu. Egaa kana yaaduu keetti moo? Nyaata akkana hojjedhee kennaa akkana sii kenna ayyaana irratti kaasee nan galateeffattu. Egaa kennaa kana yaaduu keetti tarii. Ana mee isaanii miti. Odoo jiraate kanaa waan akka tinaa gootu nan beeka. Waanuma harkaa dhaba keenyaaf malee. Harkaa dhabni maali? Harkaa dhaba qixxee saree kan jettu takka jirti. Kanaafuu malee rakkoon hin jiru. Isin galateeffadha. Siin goone moo siin goone? Siin goone moo siin goone? Akka kanaaf rakkoon hin jiru. Yaaduu ishiitu waan tokko. Kanaaf rakkoon hin jiru. Isinillee fayyaa nuu ta'a. Eebbifamaadha. Ayyaanni ayyaana gaarii ayyaana nagaa. Kan isinillee galtanii itti gammaddan isiniif haa ta'u. Isinillee kan itti gammaddan xaarii keessanitti ija argitanii ija karaa hundumaan Waaqayyo ija isinitti haa godhun jedha. Kottaa buna ayyaanaa immoo dhugaa isin jaallanna daqiiqaan baay'ee itti deemeera soorsa. Rakkoon hin jiru itti adeemu. Kanaaf baay'ee isin hawwine. Xumuran kaalaalanii sana. Kanaaf nu baay'ee tokko isin jaallanna. Baay'ee isin jaallanna. Baay'ee dhugaadha. Kanaaf rakkoon hin jiru. Fayyaa nuu ta'a. Ciao ciao. Nagdaa.